Maal ta'uu keessa? Hai, prank is what you did. Prank is what prank is what you did. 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 Wallahi prank is what you did. Actually prank is what you did. Prank camera sar godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota kaabilaatu hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenya rabbi guddaa isin bira haa jiraatu. Imaan akkana gisee jedhee mul'ata gisee akkana deemu beete hin dhokattee beete. Egaa hordoftoota keenya wanni irra qabannee isinii dhiyaannee piraankii Abdirratti dalaguu deemna Abdiin dhufutti jira. Dhiyoo tana akkuma agartan Abdirra piraankii hojjedhee ture. Piraankii maaliif Aaminaaf maaliif huccuu yookaan Kaamilaaf maaliif huccuu bittaafi jettee maaliif Sa'idoo gaafattee na sababni inni sii bituuf maali silaa jedhee achirratti waa xiqqoo jejjedhee jira. Sanumaafuu amma huccuu idaa Sa'idoo naa bituun deemuu sababa keetitti situyyuu akka naan binne godhee saniifuu huccuu idaa situ naa bituu qaba dirqama jedhee irratti dalaguu deema isaan as jiranii. Abdiin siif bitaa haanaan jedhu uffata huccuu idaa siif hin bitu naan haa jedhu huccuu idaa dirqama naa bituu qabdaa jedheetiin dirqama irra buusu deema waan naan jedhu. Walumaan kan daawwatu ta'a hanga xumura sagantaa keenya nu faana tura. Mul'ata. Namni hundi mul'ataa? Seena. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Telefoon waan kaas. Ahleen. Maal? Kadhumaa bar dura akkasi. Kadhumaa eebba maal taasisa? Maal telefoon kaas? Akkam? አንተ እኮ የተረገምክ ሰውዬ ነህ። አንቺ የተረገምሽ የእኔን ቻርጅ ነቅለሽ ለምን ተረሳሽ? ኧረ እባክህ ለምንድን ነው የዘጋኸው? እንትኑን ምኑን? ቪዲዮ እኮ ቻርጅ እንትኑ ዘግቶ ነው ወላሂ ስልኩ። ወላሂ ወላሂ እዚህ እያየሁት እያለ ዘጋ። ቻርጅ ያልኩት በኋላ እሺ። ልጅ ስልኬን ትቼ 5 ደቂቃ እቀምጣለሁ። Qoy Abdi. Waa si barbaade qaban fardi. Waan fardi. Sa'idoo huccuu maaliif kaameraa bitte? Dhiisi kaasan adda gaafadhu kaamanu biratti miti naa biratti miti. Adi ammoo gaafadha Sa'idoo duraan maaliif waan taane waan na Adda si waayee abboo hayi. Maal? Lakki asumatti gaafadha. Maal Dubbiin keessa bule Ani safaa akkana kan beeku. Dubbiin keessa bule mucaan mataa dhukkuba. Hakki sadiin gaa. Maal? Sa maal qofa nagaa. Yoo waa si gaafadha adda si gaafachuu wayyoo na biratti si gaafachuu. Waan dhuunfaa wata. Waan dhuunfatii miti. Oma dhuunfatii garuu si waan itti balleessite. Yoo tana Sa'idoo huccuu aadaa bittee biyyarraa fichisiifnan Aaminaa maaliif huccuu bittaa fi sababni maal maal walitti qabdan jettee gaafattee ami? Amma sababa sanitti huccuu idaa siin bitu naan jedhe. Maal tura naqariyaa? እንዴ Maal tura naqa waan ati. ሰይዶ ati maaliif ishiidha huccuu idaa bittaadhaa? Hin binne bitre. Hin beeku. Laa anta bitee fi qofa anta baaf qoya qofa ta'e. Baga dubbattaanu Laa bara Sa'idoo sababa keetitti naa siin bitu naan jedhe ayyaa huccuu idaa. Duraanii Akka bitaa bitu. Muummuun bituuf. ati maaliif hidhe yeroo Anta baaf ka anta baaf siin jedhe ati akkana deebista. Kabajaa qabdu isin biyyarraa fi uffataan fichisiiseef yeroo isin abdii jetteen hin beeku ani. Abdii waa jedhe bicha sannaa arsan. Har'a booda isin uffata hidhatii miti. Laa amma taphaaf jedhe maal jedhe taphaaf? Tapha akkanaatu jira. Laa taphamni waan jedhu. Anta baaf maal walitti Tapha qabdanii wanni sii bituuf jedhee taphadheen isin. Maal walitti qabdee walitti bituu jettee biyya kanaa siin bituu jedhe kan malee qotina. Mee ati amma sanii miti. Nu waan walitti qabnu rabbi haa beeku. Amma ati naafis jechuun isin bitiif. Eh? Amma ati bitiif. Ahaa morka kan kee bitaa beektu. Morkaa miti. Waan ati Si sababa keeti osoo Bas nattuu dubbatiin bas hin beeku. ani. osoo akkasatti jechuu baattee wayitidha. Kalas isin hin beeku. Kalas kan waan. Akkamiin nu beekne baa dirqama nu beektaa. Abdiin amala akkanaan qaba isaa bitee qoye. Laa dhageeffadhu. Isin hin beeku. Laa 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 sanii miti beeku. Karaa qarshee galaanfannoo jajjabaatee. Laa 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 dhageeffadhu sana osoo hin taane awwaan taphaaf siif fite ka guyyaa kun yoomii irraa garatti marzii baadhattee hadha gadi baasuun kan kee maali? Kunuu maanuu rakkina Garaatti marzii baadhatu miti bara deemu kun. Khalaas wata kan beeku. Maaliif maaliif amma dirqama huccuu idaa sinaa bituu qaba bara khalaas. Kun nama daffaruu jedhama. Nama daffaruun jedhamu. Nama wallah nama daffaruu jedhama. Akkamiin nama daffaruu jedhama? Nama daffaruu jedhama. Waan akkanaa hin dhaabdu. Anaa waliin miti kabraa kabara dura barattee waliin akka feetu. Barattee waliin. Naaroosu jirtaa latam. La si la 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 dura la. La la ani dhaggeeffadhu waan bituu. Yoo binne bitu nama jechuudha malee bakka dura barattee hojii maal barattee? La ka dura uffata sii bitee baratte jechuun barbaadeetu. Ah, Sii isa bitee si hojii barsiise. Isaan waliin. Yoo akkas adeetillee waan bittee hima jirtaa bara. La wanni sii bitu tokko wayitu hin jiru. Sii hin binnee sii bitee hin beeku sii hin binnellee gara Ni fuuldura. waa akka dhalte osoo sii bitee duraanuu maal ati fiddee? Kalaas amma Amma nama bitee haga taphaaf jedhee dhiifama naa achi Dhiifama booda naa godhi. waan kalaas Sayidaa dhufuu dhiifama sii dhiifama. Eenyummaa kee. Sayid koot Waa balleessanii dhiifama nama gaafa. laa akka kalaas an taphaa jedhee akka ittiin fakkaanne achi booda ati waan kana nama gaafate. Leesh. Ija kan keessa balleessa sitti waan akkana. Wayyoo. Wanni akkanaa naa. Jaartii keessatti ija balleessaa. Warri yoo si mataa jirtu uffata naa biti. Amina oduu dhalessitee. Yaani uffata naa bitachuun ija nama balleessuudha. Waa'ee. Ija nama Laa Ati osoo sin balleessin laa sirrii laa kun nama daffar amma bar isiin bar anaa uffata abdii kiyya irra rakkadhe uffata akkanaa barbaada naa bitu osoo itti bar rakkoon qabu. Sa'idi asiin dura naa bite sababa kan keeti amma kanaafuu akkanaati ati amma naa biti Sa'idiin bira teette anamma morka Sa'idii isii bita jecha. Wallaan siin bitu. Siin bituu jedhu. Astoofurullaa lasii. Sumaaf beekamina iyyee. Booda sumaaf. Akkana naarubsee yoo bituu dhabuu Sa'id koot. Sa'id kootu. Abdii wayiin si gaafadhame. Yaada jijjiirsis ta'e Sa'iid yaamuu maal siif hin binne gochuu. Maal dura anaa mari'atee Ita- biteefi? Ee anaa mari'atee biteefi? Anatu isii jaalatee jira. Amina waliin Amina jaaladhee jira. Naan jedhee eega jaalatte uffata kanaa bitiif jedhee. Jenneen kaane. Jedheeni. Kan isin duuba. Waan jaalladhu. Kaduma jiru fuudhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Jedheeni. Kaduma jiru fuudhee fuuldura keetti dabbaa gaazexaa. Kanaafuu waan sadii Amma dachaa. Eessa deemtee eessa deemtee mutaa? Akkasuma. እዚህ ጋር እዚህ ጋር የት? ደባ ጋር ያወርድና መኪና ውስጥ ይወጣል። እኔ ደግሞ እዛ ዙቤር የሚሄዱ መሰለኝ። ኧረ ዙቤር የለም። waan akkana. ዙቤር ሊሄዱ Abboo ee. ማን Abboo Said dhageetta. Kalaas kan dura an taphaaf jedheeni isimaan jedheeni mush nama biraatitti naman isii mataa isiitiin jedheeni. Kana wanni ana naa bitachaa nama na daffaruu jira. Takka jedhe lammaffaa ammoo akkeessa kan kee yookaan morka kan kee akka ani sii bituufi. Sa'idiin akka. Laa akkeessaa miti kan duraan ni bitaa fi mire. Akka gootan gootan maqaa na balleessitan amma. Waan ani isii walitti hin qabne waliin nu fakkeessitan. Isii badii kana fidi. Dirqama naa bitaa bitii maa wanta bakka lafaati. Ashangulii ta'ee eessatti hoo? Hayya tafi maallaqa as kennam. Doolaarri 200 abdii jecha akka hin taphannoon. Hayya Namni guchuun hiitaa malee hiita godhata. Kokkolfaati jannan seetudha. kokkolfaa Kokkolfaa akka kiyyaa kana. Kokkolfaati jannan seetudha akka kiyyaa kana baranii. jabina seetu. Jagnan seetu waan Akka jabina maal seetu huccuu naa bitu dhoofite. Kalaas an taphaaf siin jedhe obboleessa kiyya waccuu miti yoo feete quumxaa miti waan feete mootii irra garra dheerna maaluma na dhaqe. Taphni kana laa waan dubbate waan dubbate dubbate. Anaan ammoo waan akkanaa kana Eegama kana balleessite. natti hin kaasan. Kalaas egaa uffata binneef qarshuma kanneen. Kasii naa deemtee bitata. Ani fi deemee bitadha doolaara 200 naa kenne bas. Maaliif saati? Waan balleessu balleessu nan keessaa harka fudhata. Amma booda natti hin dubbatis. Maaliif hin dubbanne? Mana mana nama. Mana ispeedii yoo jiran bakka fedhaa jiran maaliif hin Bakka dubbanne? natti hin dubbatin. Hai mirgi kee bakka asitti Maqaa dubbachuu. nama balleessanii deebi'anii gammachuu. Laa maqaa kiyyaa nan dhahin maqaa kiyyaa nan dhahin. Abdii kun maqaa sidhaa ammallee taana abdii maali? Maqaa kiyyaa nan dhahin. Maali Abdii jedhee maqaa keessa dhahee maali? Maal ta'e abdii? Maal ta'uu beeksisa? Hai, prank gochuu jirti. Prank wallahi prank gochuu jirti. Prank gochuu jirti. Prank gochuu jirti. Prank gochuu jirti. Wallahi prank gochuu jirti. Actually prank gochuu jirti. Mucaan deemi mucaan deemi. Isa isa maga dhiisu prank gochuu jirti. Prank gochaa jirti. Awwanni akkana kana. Itti biyya na dhoote. Aboo hin inaafne jechuudha. Jariin dhabne si qabee sana. Saidoo sanii piraanki maali Ay, Abdi! Abdi, wallahi rabbii kee. Maali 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 Yaa kitaa illee. maali Piraanki gochuu jirti kitaa. Tamam qoy. Hin darbu qoy. Gadhiisi gadhiisi soba inni soba gadhiisi tokko. Tamam hin tuqu. Laa gadhiis gadhiis. Laa kot kot kot. Gattaa gattaa. Jariin gadhiisi gara. Kaameraa osoo argu dhoofnan Kaameraa osoo argu Sanii sanii miti kun. Anama piraanki maali? Dhugaan dhabne maratte. Kaameraa kaameraa Kama hin dhaaba. Gadhiis gadhiis. Maali? Ofii miti koo ani bishaan dhuguu barbaade. Laa amma piraanki piraanki maal akkanaa isaa Amina. Laa piraankiin akkanaa isaa. Soba dhiisi soba. Dhiisi soba. Jariin gadhiisi soba. Piraanki kaameraa osoo argu dhoofnan. Akka laa soba akkanaan barbaadu. Kottu daljalaa kan hin Laa akkamiin na dabartee? Sin qabnu dhaye. Isin maal isin fakkaate? Sin qabnu dhaye. Isin maal isin fakkaate? Maal dhooftan? Laa ammaa iyyuu dhiisuu na dubarsa iddoo dhugaas. Hundaafuyyuu piraankii isin nan goone nuti isin godhe. An quba qaba Amina wajji. Maal quba qaba? Ani si quba qaba. Maal quba qaba? Wallaahi si quba qaba. Gargaari waan itti gargaari. Egaa egaa hordoftoota keenya piraankii keenya kana fakkaata. Maal isin dhagayaa jiran abdiin immoo dhuman dhuman na tumte. Maalum kaa wallaahi kan na tumte. Haye piraankii uffata naafii abdiin quba qabna piraankii abdiin akka piraankii irratti dalagu deemu quba qaba. Quba qaba tokko irra lolee garuu dhugaa dubbachuuf abdiin piraankii dhugaa irratti dalage. Walii ka mari'anne malee dhufe kan dhugaa na tume. Namni fakkeessumaaf illee xiqqishu tokko kana jedhannaa inni kan dhugaa na dhahee harki bakka tana dhukkuba bakka tana dhukkuba wallaahi. Mee ati maal maal si fakkaata? Ija jadii ija ija dhadhaame. Ani jetti jetti tuqqisha na xiqqaate. Akkamitti akkamitti Xiqqaa wal An dhuga seeti qabee miichi muski akka. Saayidoo maati maal si fakkaata? Ani jeemuma piraanki akka isin jedhe booda Yoo wal lollu. loltee hojjennaan kana shakkeen kijibaa. Wallaahi. Saayidoo sakkee jira. Kijibaa isaa amma godhanii tokko. Dhiisi naan jaa amanu dadhabee. Hayi garuu gadhiifee kan dhugaa na dhahee. Kan dhugaa akkasitti. Inni fakkeeffachuu barbaadee Dhugu fakkeeffachuu Isaa akkana godhee jala si arginaan haa miidhuun feene hattuu. Miidhuun feene garuu takka na dhahee. Wallahi seerumaa na Jala kan si dhahee. dheeka. Bagaa si dhahee bagaa dhiiseyyuu. Egaa isin waliin baratee dura darbu. Haa ta'u Balaa si dhahee bagaa natti dhiibtate bagaa. Maal si dhagame si? Qubaa qubaa mi'as Ati quba qabdaa inni akkanatti na dhuma. Abdii quba qabda quba qabda abdii. Illaa ni qaba. Waan qabdi isiin garuu namni sitti Achittiin isin dhagee bas isin akka isin lameen akkan quba qabu beekan. Akkasii kana fakkaataa warri viidiyoo jaalattan akkas godhaa akkana godhuu Abdiin duraanumaa akkana lolaa jedhanii gisee piraankii irratti dalaga. Dachii wal garagalchee. Jedhii dhiifama si Kalee iji si diraama dhaamtee. seenaa Muktaar hin qabee kaballaan. Kabala jawu. Kan kijibaa dheenaan kan dhugaa dheeka. Kan Akkuma dhugaa akkana dhugaa viidiyoo illee hin taane hin kolfani beektaa. Kun dhukkubee lolee kun hin kolfaa. Abdiilee. Akkasuma abbaa gadi dhiisi. Diraamaa gisee dalaga kan sobaa gisee dheeran kan dhugan namadha. Abdii guyyaa tokko asitti na tumee na tumee diraamaa sillee kan gadi dhiifne. Gadi dhiisne laata? Ee wallahi. Ulee dhukkee irraa kaase qabattuun wattuu hiikkate. Hayyee piraankiin keenya karraa kana fakkaataa isinitti tolee jiraate like. Warri viidiyoo jaallattan like godhaa isin jenna. Yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa. Fooziyaan hedduu rifattee. Amma Fooziyaan wanni nu beekuu jirtu. qabdan aniif kaamelaan piraankicha jalqabumarraa iyyuu quba qaba. Aywa. Hawwanni kaamelaan loluu beekeeti jechaadha. Beekeeti. Jara rifachiisuudhaaf jarrillee haga nu yaadne san nu rifanne baay'ee namni rifate fooziyaadha. Yaani nuti isin shawwadda jechuudha. Saayidii Isin piraankii xiqqoo- abdiirra dalaynaa jetteeti. Ee isaan bira kaameera kaa'ee. Jette siin ammoo si duuba olii galte nutti taphattanii waan. Akkas jechaadha. Mo'annee jirra hamilee nu kenna. Kanaaf. Haaraa bilee kennaa. Akira nullee sirra dhiise baga dhukkee sirra kaase. Na tumsiifta wallahi garuu eebi akka inni Baga dhukkee sirra kaase. wallahi eebi akka akka isin dalaydan kun eebiidha. Leesh garuu Nu miite akka malee. ayyee hundaafuu galatoomaadhaa hundi keessanii warri na tumsiiftanillee warri na tumtanillee. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee.